Ashama harka fuune jirra jirtu qaqqaaliiwwan hordoftoota maatii chaanaala yaadishii mararaa jedhu jalatti kan argamtan biyya keessa biyya alaa addunyaa mararaa kan jirtan hundumti keessan hiriyoota koo nageenya waaqayyo isiniif haa ta'u kam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha isinillee bakka jirtaniif haala jirtan hundumaa keessatti baga nagaa taatanii egaa amma yoonaatti na hordofaa na waliin kan jirtan jajjabeessaa waan maxxansu hundumaatiin like gochuudhaan comment share subscribe gochuudhaan na waliin kan turtan galatoomaan isiniin jedha akkasumallee maatii koo kan hin ta'in itti fufaa maatii naaf ta'an na jajjabeessaan dhaamsa kooti. Egaa guyyaa har'aa walaloo jaalalaa qabadhee dhufeen jira. Walaloon jaalalaa kun kutaalee adda addaa qaba. Hamma xumuraatti yoo dhaggeeffattan jaalalli maal akka ta'e keessaa fudhattu ni bartu. Egaa jaalalli maali kan jedhuu fi jaalalli bifa hin qabu, jaalalli tilmaama hin qabu, jaalala hanga kana jedhanii tilmaamuun hin danda'amu. Jaalalli jechaan utuu hin taane walumaa galatti jaalalli gochaanidha. Onnee keessatti qabatee hojii gaarii tokko kan argamsiisudha jaalalli. Jaalalli eenyuuf eenyu gidduutti raawwata? Durbaaf dhiira yookiin shamarraniif dargaggoota gidduutu hin taane jaalala maatii, jaalala biyyaa, jaalala dhuunfaa, jaalala haadhaa fi abbaa akkasumas jaalala hiriyaa hedduudha. Isa keessaa xiyyeeffannoon koo jaalala dargaggeessaaf dargaggeettiiti. Egaa walaloo kana gurra keessan achi as qaba. Onnee keessan mana nama jaallattan bakka buusaa. Abbaa manaa keessa yoo ta'e, haadha manaa keessa yoo ta'e, hiriyaa keessan boyfriendii yookiis girlfriendii yoo ta'e bakka buusaatii walaloo kana dhaggeeffadha. Utuu isin ta'e nama akkasitti faarsitummoo gatii nama kanaa gadi buustummoo akkamitti kan jedhuuf ani walaloodhaan akkas jedheen ibsadha. Egaa walaloon kun kutaa hedduu waan qabuu fi walumatti fufeen dubbisaa yaadaan na caqasaan isiniin jedha. Danda'een yaabadhu gosa xiyyaaraaf markabaa simalee man jaalladhu siifan lubbuu koo dhabaa. Utuu hundumtuu ilaaluu bitaaf mirga koon yaa'ee akkan si jaalladhu ibsuuf onnee koo keessa si kaa'ee. Danda'een yaabadhu gosa xiyyaaraaf markabaa simalee man jaalladhu siifan lubbuu koo dhabaa. Utuu hundumtuu ilaaluu bitaaf mirga koon yaa'ee akkan si jaalladhu ibsuuf onnee koo keessa si kaa'ee. Wanti kam haa dhufu oduun gamaaf gamana waaqa guddaatti aansee si tokkittii qofaan amana. Halkaniif guyyaa guutuu waa'ee kee qofan kataba uumama jiran keessaa situ dursee na qaqqaba. Wanti kam haa dhufu oduun gamaaf gamana waaqa guddaatti aansee si tokkittii qofaan amana. Halkaniif guyyaa guutuu waa'ee kee qofan kataba uumama jiran keessaa situ dursee na qaqqaba. Hamaa kee yeroo himan gaarii keetu natti dhufa sababan si jaalladhuuf akkam godheen si cufa. Guyyaa koo gidiraa situ dursee natti aana xaboonni koo keessaa si qofaatu naaf wal'aana. Anaaf si jaalladha kanaafuu sin jaalladha utuu hundumtuu ilaalu onnee kee walakkaatti namni naa awwaalu. Jaalala kee dubbadhee yoomuu dharraa hin ba'u iddoon awwaala koo on goloo onnee kee haa ta'u. Waan kee qofaan katabaa uumama jiran keessaa situ dursee na qaqqaba hamaa situ dursee na qaqqaba. Hamaa kee yeroo himan gaarii keetu natti dhufa sababan si jaalladhuuf akkam godheen si cufa. Guyyaa koo gidiraa situ dursee natti aana xaboonni koo keessaa si qofaan naaf wal'aana. Kanaafuu sin jaalladhaa utuu hundumtuu laaluu onnee kee walakkaa namni naa awwaalu. Jaalala kee dubbadhee yoomuu dharraa hin ba'u iddoon awwaala koo golonnii kee haa ta'u. Halkan gadiin ciisuu dhimuma keen yaada jaalalli kee hamaan guggubee na waada. Of wallaalaan jira yaada kee gaggabee nan obsa jennaanis garaa koon dadhabee. Halkan gadiin ciisuu dhimuma keen yaada jaalalli kee hamaan guggubee na waada. Of wallaalaa jira yaada kee gaggabee nan obsa jennaanis garaa koo dadhabee. Anaan na guggubdee ofii fayyaa teessaa maal taayuu dhuftee halkan walakkaa keessa
waan feete natti himi siifan ta'anuu waadaa siifan gala dhugaadha sin ganu. Anaan na guggubdee fi fayyaa teessaa maal taayuu dhufte halkan walakkaa keessaa waan feete natti himi siifan ta'anuu waadaa siifan gala dhugaadha sin ganu. Miidhagaa addaa qabda maaliin si madaalu kanamaa kee yaadu iji lafa halaalu. Yeroo suutana laaltu ija kee kolol gootee boqonnaa na obaafta onnee koo keessa lootee taa'ee yoon si yaadu yaada koo foo'ee maree jaalalli maal ta'uusaayyuu ani sumarraan baree. Madaalee keessan galchiin dhimma argachuuf dhabu sooressa ta'uu baachuus jaalalli keessan qabu. Miidhagaa addaa qabda maaliin si madaalu kanamaa kee yaadu iji lafa halaalu. Yeroo suutana laaltu ija kee kolol gootee boqonnaa na dhowwata onnee koo keessa lootee taa'ee yoon si yaadu yaada koo foo'ee maree jaalalli maal ta'uyyuu anoo sumarraan baree. Madaalee keessan galchiin dhimma argachuuf dhabu sooressa ta'uu baachuus jaalalli keessan qabu. Lama taanee dhalachuu. Lama taanee dhala baachuu. Utuu si jaaladhu waan meeqa sitti mee jaalala koo hubachuun maaliif akkasitti cimee ammayyuu sin jaaladha jaalalonnee koorraa maddee situ hubachuu dadhabee kanaafan akkasitti gadde sin jaaladha yoon jedhee maaliif soba sitti fakkaataa anoo jaalala kee ibsuuf dhabeera akka fakkaataa. Garuu meetti naa yaadi jechoota kee kaleessaa an sirraan qabu jibbonnee koo keessa jaaladheen si filadhe malee qabata namaa miti jaalala dhugaan siif qaba onnee qulqulluun miti. Lakkii jaalalaan jiraanna halkanii fi guyyaa guutuu yoo beelli hamaan dhufe onnee keenya hin duutu. Si dhabee hin barbaadu sekoondii tokko jiraachuu anammayyuu hawweera lama taanee dhala baachuu. Utuun si jaalladhu waan meeqaan sitti himaa jaalala koo hubachuu maaliif akkasitti cimaa ammayyuu sin jaalladha jaalalonnee koorraa madde situ hubachuu dadhabe kanaafan akkasitti gadde sin jaalladha yoon jedhe maaliif soba sitti fakkaata anoo jaalala kee ibsuuf dhabeera akka fakkaataa. Garuu naa yaadii jechoota kee kaleessaa ani sirraan qabu jibbonnee koo keessaa jaalladheen si filadhe malee. Jaaladheen si filadhe malee qabata namaa miti jaalala dhugaan siif qaba onnee qulqulluun na biti. Lakkii jaalalaan jiraanna halkanii fi guyyaa guutuu yoo beelli hamaan dhufe onnee keenya duutu. Si dhabeen barbaadu sekoondii tokko jiraachuu anammayyuu hawweera lama taanee dhala baachuu. Meermaan irraa feetaa waanonni ta'u meermaanuma jedhee ansiin dharraa ba'u jaalala keen waadameen halkan boqonnaa dhabaa gaafan waa'ee kee yaadu onneen koo dhiiguu jalqaba waanan jaalala keef ta'e jechuma akkamiitu ibsa meermaanuma dubbadheen onnee jaalala kee ciibsa. Suuraa kee halkan dhufe onnee kootii waraanaan lafa yaadaas jaalala keettii silaa. Baataa sammuu kootti cabsaa ammam yoo maal godhen jaalaluma kee kana gadhiisaa yoomuma akka namaa ani boqodhee halkan nagaa ciisaa guyyaa hojii keessa ooleen galgala ciiseen si yaada akka nama dhukkubsatee siree dugdaan galeen aadaa qalbiin keessaa fuutee qullaa koona dhaabdee qoricha tokko malee xaxxarabbiin yaabdee erga jaalala hin qabamne anis murtoo koo wallaalee waanan godhuun dhabeen dhaabbadheen si ilaale yoo jaalala koo hubatteef maaf onnee koo eelchitaa dubbannaa arraba keetiin afaan tokkoon na qajeelchita. Kanuma waan cimaa gootee maqaa waaqaa sagal ooftaa onnee koo badeesiif laannaan hundumaatti naqxee ooftaa akkuma nama